gootolii kan jennu isa kana jechuudha. Daamu kofa guuchisoodha. Namni safara maanii kofoota lama. Kan hordoftoonni fi kabajamoon chaanalii Learnjuu chaanalii Learnjuun kun chaanalii haaraa waan ta'eef subscribe, like, share tolchaasaniin jedha. Gaafii yaada yoo qabaattan gara koomentiidhaan na beeksisuu ni dandeessu jechuudha. Kanaan dura barattoonni hedduun keessan na gaafachaa turtanii akkuma isan na gaafataniin ammoo kunooti isaniidhaaf komentii argee kuno hojjedhaa jira. Isan hundi keessan like tolchaa barattoonni kutaa jaaffaa jechuudha. Kutaa jaaffaas jalqabnee jirra akkuma san gaafii na gaafataa jirtanii jechuudha. Hundi keessan like komentii barreessa nallee jajjabeessuu qaddu hiriyoota keessan kan biroodhaaf illee share tolchuu qaddu. Sababni isaa share yoo tolchitan isaanis like yoo tolchitan kana malees viidiyoo hin buusina jalqaba daawwadhaa YouTube irratti. Sababni isaa YouTube irratti san daawwattanii erga xumurtaniin booddee YouTube'n nama biroodhaaf recommend tolcha. Kana waan ta'eef hundi keessan akka subscribe gootanii jalqaddan eegaltan isaniin jedha. So kofoota maddeedha. Mata dureen kofoota maddii kanneen biroodha. So kofoonni lama rogoonni waliinii vaarteksii waliinii qabaatanii tuqaalee keessoo waliinii hin qabne yoo ta'e kofoota maddii jedhama jechuudha. Kana jechuun kofoo akkuma beekamu kofoonni lama jechuun kofa fakkeenya kofa A daa caaf jechuudha. Kofa kam kofa A daa baa fi kofa kam malees kofa ba da cha. Amma kofoonni lama kanneenidha. Rogoota walii kan jennu rogoota walii kan jennu ammoo kunooti. Rogoota walii kan jennu isa kana jechuudha. Roga kam? Roga ba da jechuudha. Isaan lamaanuu roga kam? Roga waliinii kam qabu? Ba daa qabachu kuno baada roga baada qabachuudha. So tuqaalee keessoo waliinii hin qabne yoo ta'e jechuun tuqaa keessa kana jechuudha. Kan walii kan hin qabne jechuudha. Isaan sadiin jechuudha. Tuqaa mataa isaanii kan qaban yoo ta'e kofootni kun kofa maddii jedhama jechuudha. So fakkeenyaaf kofa maddii fakkeenyaaf kun osoo 60 ta'eeti kun 70 osoo ta'eeti kofoonni kunneen gaafa walitti deene kofa maddiin kun meeqadha? Digirii isaa digirii 130 jechuudha. So akkuma beekamu rogoonni waliinii kamiidha yoo jettan isa kana baada roga baadaani roga waliiniti. Vaarteksii waliinii kan jennu ammoo vaarteksii daa kana. Daan kun vaarteksii waliinii jechuudha. Tuqaalee keessoo waliinii hin qabne jechuun isaan hundi isaanii tuqaalee mataa isaanii qaban vaarteksii waliinii qaban malee tuqaa kam isaanii jechuudha. Kofoonni lamaan ammoo isa kanaadha jechuudha. Kofoonni lamaan isa A daa baa fi isa kofa baa daa caa jechuudha. So kanneenidha jechuudha. Waa'ee kofa maddii isaa kanaadha gabaabinaani. Inni biroon immoo kofoota walii duubaadha. Kofoonni lama kanneen vaarteksii waliinii qabanii fi vaarteksii jechuudha. Kofoonni lama maanii vaarteksii waliinii qabanii fi kofti inni lammaffaa rogoota isa duraa dheeressuun kan uumamudha jechuudha. Jechuun rogoota isa duraa fakkeenyaa fi akkas osoo dheeressineeti kofti
lama vertexii waliinii qaban jechuun fakkeenyaaf vertexii kun vertexii isaan lamaan ta'a jennu fakkeenyaaf kof lamaan kan jennu fakkeenyaaf kofa a e caa jennu kofa a e caa jennu kana malees kofa a e caan kana kofa kanaadha jechuudha kofa kanaa fi kofa ba e da jennu kofa ba e da so kofoonni kunneen maan qabu vertexii waliinii qabu kuno vertexii waliinii isaanii kuno en kun vertexii isaaniiti so kofni kun fi kofti inni lammaffaan jechuun kofi kuno inni lammaffaan jechuudha isa kana roga isa duraanii kunooti akkuma argitan kana dheeressuudhaan kan uumamu kofa walii duubaa jedhama so kuno kofa walii duubaa baazawee kofa kunneen kofa maaniit walii duubaati kana malees kofa kanaa fi kana walii duubaa kana malees kofni walii duubaa wal qixaadha jechuudha fakkeenyaaf kun 60 kun 60 osoo ta'eeti kunis 60 kun 80 osoo ta'eeti inni duubaa isaa kunis meeqadha 80 jechuudha kofa walii duubaa jechuun kanumaadha jechuudha wanta biraan qabu jechuudha kofoota guuchisoo jechuudha ida'amni safara kofoota lamaa 90 digirii yoo ta'e kofni kun kofa guuchisoo jedhama jechuun ida'ama safara kofoota lamaa kofoonni lama gaafa walitti ida'amane gaafa digirii 90 taane kofni kun kofa maal jedhamu kofa guuchisoo jedhama kun salphaadha fakkeenyaaf kofa a kana 45 jennu kofa ba yookaan 45 rakkoon qabu kofa caa kanas 45 jennu kofoota kanneen lamaan osoo walitti deene kofa a ida'uu kofa maali caa meeqadha 90 ta'uu qaba so 45 ida'uu meeqa 45 walqixa meeqa 90dha jechuudha amma yeroo tokko gaafii akkas isaan gaafatuu danda'an ministirii irraallee qormaata goraallatti illee fakkeenyaaf kofa guuchisoo keessanii inni tokko kofi fakkeenya aani 30 yoo ta'e kofa caa barbaadanii gatii xaanii isaniif kennuu danda'an kana immoo gaafa kana maan tolchitanii 30 ida'uu xaa walqixa meeqadha jechuudha kofi guuchisoon 90 kofi guuchisoo isaan barbaadoo jedhan so kana maan goona akkuma kanaan dura barattane xaa walqixa ida'uu 30 walqixa 90 achiin booda gama lachuudhaan meeqa 30 hir'isu 30 so gatiin xaan kenna meeqa 90 irraan 30 gaafa hir'isu 60 jechuudha kofi guuchisoo isaa 60dha jechuudha kanas haaluma kanaa barbaadan 60 goota tolchitane 30 tolchitane walitti deetane kofa guuchisoodha jedhu ni dandeessu jechuudha kofi ida'amni safara kofoota lamaanii 90 digirii yoo ta'ane jechuudha kofootni a fi baan kofa waliif guuchisoo yoo ta'ane aan kofa guuchisoo kofa baat akkasumas baan kofa guuchisoo kofa aat jechuudha fakkeenyaaf akkuma amma fakkeenya asirra fudhadheeni fakkeenyaaf osoo kun 30 ta'eeti kun 60 ta'eeti inni 30 kun kofa guuchisoo isa meeqaati 60 jechuudha kofi baan akkasumas baan kofa guuchisoo maaliiti kofa aat jechuudha fakkeenyaaf caanaa fudhan 60 kofa guuchisoo 30 jechuudha gaafa walitti deenu meeqa ta'a 90 digirii waan ta'uufidha jechuudha kofoota hirkoodha ida'amni safara kofoota lamaa ida'amni safara kofoota lamaa digirii 180 yoo ta'ane kofoonni kun kofoota hirkoo jedhamu jechuudha ida'amni safara maanii kofoota lamaa digirii meeqa 180 yoo ta'ane kofoonni kun kofa hirkoo jedhamu jechuudha so ka jalqabaa kofa guuchisoo inni amma immoo ida'amni safara kofoota lamaanii digirii meeqa 100 fi
saddeettamotaan qofa guuchisuu jedhama. For example qofa hirkoo jedhama. For example iddoo kana 70 isaanii kennanii yoo kun 70 muti 110 isaanii kennanii yoo kun 110 ta'e qofa olii duubaa isaas meeqadha 110 inneer. So kanaafuu inni kun ammoo kofni kun ammoo meeqa ta'a kofi alfaa meeqa ta'a re kofi alfaa ida'uu meeqa 110 qofa walii hirkoo waan ta'aniif kun lamaan jechuudha. So walqixa meeqa ta'u 180. So maan goona hir'isuu 110 hir'isuu 110 gamalachuudhaan yoo gaafa hir'isnu alfaa meeqa arganne 70 dha arganne jechuudha. Kanaafuu inni kun meeqadha 70 digriidha. Kunneen kun 70 ta'e kaolii duubaa isaa kunis meeqadha 70 jechuudha. Kun 110 kunis 110 dha jechuudha. Haala kana yoo saniif hin galle irra deddeebi'a ilaala saniin jedha. Kofni lama yaafi kofni teettaa kofa walii fi hirkoo yoo ta'an yaan kofa hirkoo kofa teettaa jedhama jechuudha. Akkasumas teettaan kofa hirkoo kofa yaa jedhama jechuudha. Akkuma beekamu gaafa fakkeenya asirra jiru naa fudhannu fakkeenyaaf alfaan kofa walii fi hirkoo maaliiti? Teettaa jechuudha. Teettata yookaan alfaan kofa walii hirkoo maaliiti? Beettaa jechuudha. So fakkeenyaaf beettaan 110 jenneer alfaa 70 jenneer 70 kofa hirkoo maaliiti? 110ti. 110 ammoo kofa walii hirkoo maaliiti? 70 jechuudha. Dhiifama. Kofa hirkoo 63 digrii barbaadeedhaan midire. So kan ammoo haala salphaanidha barbaannu. Xaa jenna ida'uu meeqa 63 kofa hirkoo jenne 100 meeqa 80. Hir'isuu gama laachuudhaan meeqa 63 hir'isuu gama laachuudhaan 63. 180 irraani 63 gaafa hir'isnu xaan keenya 117 digrii ta'a jechuudha. Yoo isiniif hin galle irra deddeebi'aati yaalaa ilaalaa isiniin jedha. So viidiyoon keenyadha kana fakkaata jechuudha. Chaanaliin kun chaanalii haaraa waan ta'eef subscribe, share, like tolchaa gaaffii yaada yoo qabaattan gara koomentiidhaan na beeksisuu ni dandeessu. Dhuguma barataan viidiyoo bifa kanaa bifa addaatiin kan qophaa'e chaanaliin Learnijuu barataa beekumsa akka qabaatu qabxii qofa olaanaa akka fidu osoo hin taanetti beekumsaallee akka qabaatuuf xiinxalamee chaanalii dhiyaate yommuu ta'u barataan viidiyoo hadhaa irratti waan isaaf hin galle waan ifa isaaf hin taane kamiyyuu garaa koomentiidhaan na beeksisuu ni danda'a. Viidiyoon kun yoo xiqqaate subscribe 1,000 oli kana malees ilaalcha yookaan daawwattoota illee 10,000 ol argachuu qaba. Kana jechuun ammas sanis wanta an jiru hunda share illee godhaa jennaan tolchaa jirtanii hedduu galatoomaa. Like illee tolchaa jennaan tolchaa jirtanii hedduu galatoomaa. Ammaan booda isaniif ani walagarru lafa diriiraa irratti osoo hin taaneti gaara irratti walagarraa fuuldurri kenni ifaa hanga xumuraatti waan na hordoftaniif guddaa galatoomaa. Hanga viidiyoo birootiin walagarrutti nagaan naa tura naa jiraadha.